Jaarsi kee fayyadamuuf na gaafata. Jaarsi kiyya magaala. Namni magaalli skin care baay'ee hin barbaadu. Jarana lama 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 libbii lama. Libbii tap godha. Uu flowerii lama. Banne tartee. Osoo siinaa sa'u waranyaa. Takka yoo galleen hin qaxxa'an intaloo tana. Libbii lama amma darbitanii isin wayita wayita waa seen ammaan darbinaa. Mee tap godha. Isii namni giiftii kennuu maa dhiise? Uummanni Oromoo kun hin kasaare moo? Laa uummanni hin kasaarre beektaa. Situ muudii waa itti darbata lalan keessa. Wallahi akkas ta'etti. Wayi gudee fallu. Wayita singirii turte akka si darba irraa garee xiqqoo waa si Ee wallaahi xiqqooma sii wayita xiqqooma sii tap tap jedhu qaata kumaan bahe 2000 3000. Wuu san jiraa miti. Ay ana. Hin Chokkol jarjare isii ani. Baxaami jarjartee jiru. Osoo akkana akkana jirtu osoo xiqqoo akkana akkana jirtu jarjartee itti lixxe. Yaa uummata. Ayii maanatti ni mina. Nyaatama nyaatamti intalli ta'e barnaati. Wayinee. Namni akkamitti osoo leenca takka hin argatin bultii ijaara? Ganaa gaabbita. Taabiinuu barafeera. Taabii namni naa godhu dhabameera. Na laaluu bicha. Barnaati. Namni wallaahi billaa ashitti ah ashittiin ta'e akka darge irraa ga'e. Ashitti nama meeqa si ilaalaa jira? 1000. Andi Taabiin godhan. Huh? Namni 1000 sii seene? Wallaahi osoo akkana bicha iskiriinii bakka suuraa kee tap tap godhanii kuma na galchan garuu no. Hin sab jedhanii na laala. Nama meeqa si ilaalaa jira? Nama kumaa siin jedha. Roobee irraa si daawwataa jira naan jedhe tokko. Baale walashiyoo fardi kee. Arbi keessa bahe fardi hin jedhin farda. Arbi keessa bahe jedhi yaa arba. Aboo kana kasaaraa mucaa. Abjoon farda jedhe. Fardi hin jenne am. Arbi kee eessa bahee haga Sumaaf nu gubbanii way bineensa ta'ee. Yaadata akkana si godha haaraan si. Bannaaf bor live seenaa dhufta. Kuma naa guuta amma please. Onnee takka naa darba amma irratti amma irratti kun kuma guutuufi waa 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 hin argita kaam nama jaarsa qabu akkamii akka si injifatu. Meeshaa kanaan. Wallahi namni si taabii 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 taabii. Baraarii wayii biyya fidi baraarii wayii. Onnee onnee ummata onnee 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 kumaa guutu onnee. Uu, Onneen dhuftee onneen dhuftee amma flowerii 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 flowerii. Haara ifaajee mucayyoo lafan balleessina. 25tu hafee. Ummata guutaa. Allah. Sakan flowerii 15f dhabna ari'am. Ayyuu. Anta live cufataniitiniin wallaahi xuruudha. Ladaan sun mimmachaa. Okay. Isma. Waraa takka macarratti meetii ababaa naa kennite. Thank you. Kasaara. Kasaaraa malee hubattuu hin toltu. Maal wayita kaan dubartiin heerumte kasaarte jettee abdii nama kutachiista. Nama heerumuu yaada qabu hunda. Taphadhu. Sima. Ammallee Gaafii ma si gaafadha. No. Gaafii ma si gaafadha. Yaani Yaani hin jiraami. Eetlis loon waraate eegatte jettan. Hayyee. Gaafii si gaafadha. Yaani anillee yoo aki hinjifatame waan as bahee si hin qaxxaamneef. Hayyee maal na gaafadha? Gaafii tokkoffaa guyyaa tokkoof wayita ol kaatu osoo dubartii taate of argite Laa hawla maal walaa. waan Min maal maal waan gootu si fakkaata? Min maal jechuudha Gaafii gaafii mana kanaatu. Baqara kuni gaafii bar ifa ta'e guyyaa tokkoof hirriba wayita kaatu wayita hirribaa kaatu dubartii taateef argita. Astagfirullah jedhu jedhu. Maal No, jedhu. dhimmi dhimma astagfirullaahi miti kaa. Maa dubartii ta'uun astagfirullaahi waan nama jechisiisu. Taate ganama wayita kaatu akkam taata? Ati maa na gaafattan na injifadhuuti na na gaafadhu barbaan. Gaafii biraa na gaafadhu ammaa himasle noo bannaash kun. Leelaa xiyyaa. Maa hin massalle ofii maal goota ishee ati osoo dubartii taate maal goota? Homaa hin ta'u. Moo dubartii ta'uun hagana hunda atsayyaa fi nagarnoo min ለማለት ፈልገህ ነው? Asxayyaa fi miti waan Rabbiin ittiin na uumeen jaaladhee jira, garuu sila akka taateen kun naan ta'u saniif. Okay. Okay, akkana taateetiin. Okay, gaafii bira. Osoo nama wayii nama wayii nama nu beeknu irratti walii nu gallu jechuudha. Nama wayii fuudhi siin jedhanii eenyuun fuuta? Fuudhee jechuun eenyufaa keessaa nama nu beeknu? Eenyufaa keessaa iyyuu fita. Nama zinnanyaa minnaqa zinnanyaa soo alle dhala nama nu laalu kunillee namni irra walii galu nama addunyaa ta'uu, amma fakkeenyaaf Riyaanaa ta'uu dandeetti, Biyoonsee ta'uu dandeetti. As yoo gadi deebinu gara Oromoo ammoo bakka Jaratti mayitee an Oromoo filadhaa. Bakkee rakkoo hin qabu, nama nu beeknu yoo taate nama eenyuun fuudhu akka Oromootitti illee gad deebi. Biyoonsee filatta. Onaaf naan jette ora ashitti Biyoonsee as kaa'anii Biyoonsee ashitti jira as dhaabadhee osoo tagan. Nama bichaa saba bichaa nama Oromoon dura walii an fakkeenya sii dhiyeesse. Yoo gadi gara Oromoo deebi'eetiin hin siin jedhe, ani filannoo keessa nama oolchee yookaan nama hambisa. Ati akka Oromootitti ishee. Waan Oromoon irraa walii galtu. Sanamma addunyaa irraa walii gala. Yaada Oromoo fuudhuun qabu beektaa nama sa'a kana. Ishi, nama addunyaan qabdu wayii eenyuun fuudhuu barbaadda? Flowerii afur guutaame, please. Addunyaa keessaa moo? Flowerii afur darbadhaa jedhan. Addunyaa keessaa moo? Ati Oromoo, ati addunyaa inni hin dhaqqabu yookaan atti hin heerumtu jettee yaaddeeti malee addunyaa fuudhuu barbaadda? Addunyaarraa fuudhuu jedha malee ana haala Oromoo keessaa haala wajji fuudha. Flowerii afur. Warraa fuudha. Fiqir kaallee ምንም ችግር የለም. Dhalli dhufunaan jechuun bakka kamiyyuu ni fuudha. Atamma nama zinnanyaa inni fuudhuu barbaaddare? Mee beekumaaf illee gaarii. Eefaluu jedhe. Itti si himna yaani mee haa ergatu jaarsummaa yoo nama jaalatte wayii. Kana gaaffii ajaa'ibaa isinii gaafa. Ndafika. Bakka namni Addunyaa sitin. Akka addunyaatittuu bakka Oromoon fedhu jette ka. Akkuma Oromoon fedhu jette nuun feetu ati. Ati faranjiin kenna nuun feetu. Mee akkuma addunyaatittuu ishii eenyuun fuudhuu barbaadda? Faranjii keessaa. Yaani nama muuziqeenyaa ሊሆን ይችላል, diraamaa dalagu, Turkii irratti illee yoo argite diraamaa Turkii illee ta'a. Naatii Turkii Osoo keessaa inni jaaladha beektaa? Hayaatiin hin jedhin. Hayaattam. Tamuraadii waliin dalagdu mucayyoo bareedduu dimplii qabdu takka. Bannaa tap godha isaa miti, isii miti. Fiilmi Fiqir tuqur Fiqir irra jirtu mucattii takka eenyu kaasii. Ah, wannaamoo tanamaan naat bannaataachuu Omarii fi El Omarii fi eenyu ta'anii dalagan? Eliif dheertuu sammoo. Eelifiin hin jaaladha andas neetti. Wow. Akka. Oromoo argaa. Biraan sii gayaani zamoona Turkii waan deemuuf. Na injifachiisa Rabbi jedha. Ani si gaafa malee na. Let's go. Saaf godha. Gaafiin sadii himarati takka bichaa si gaafadhe haga amma. ችግር የለም, 10 illee gaafadhu. Hayyee, gaafii qabdu maraa gaafadhu. Garuu gaafii sirrii sirrii deebista. Hayyee. Eenyutti hinaafta? Hinaaftachuun. Hinaafta jechuun maa inni ree kun eenyutti hinaafta? Maal irratti hinaafaadha bal? ወይ ፍትሻ እንዲህ ቅናተኛ ነህ? ያኒ Biyya faranjii. eenyu biyya faranjii jira. Hinaafu maal taate? Biyya faranjii tana maal seetan? Biyya faranjii ምንድን ናት እሷ? ያው ሀገር ነች። Jiru ni naaf. Faranjiin ni naafti amma. Faranjii bara jaartii isii yoo biratti ni naaftuwan. No. Ati biyya faranjii jirta malee mentalii faranjii qabaachuudhaaf waggaa 100 jiraachuu si barbaachisa. Waggaa meeqas jira? Waggaa torbaffaa hiyyaaf deema biyyaan bakka. Amma caqasi, eenyutti hina ati eenyuun osoo okay hinaaftaa osoo hin ta'in bakka nama addunyaarra jiru kanarraa osoo akka eenyu ta'e jettee hawwita? Ani amma fakkeenyaaf nama hawwuun qaba osoo akkana ta'e jedhe. Akka kiyyaa jedhii atirsa. Maal qabdaa jedhee jedha. Dullee. Ana silaa ta'e bannaa ta'e nu taabee ta'a Kiristaano Ronaaldo. Wow, kunoo kana jedhaami. Anillee jaartii Kiristaanoo Roonaaldoo san ta'uu hin hawwa. Waraaba Joorjiina. Namni hin hinaafne, namni hin hinaafne jiraachuudhaaf abdii hin qabu. Nama Kiristaanuu caala jaartii Kiristaanuu Roonaaldoo isa wayita laalu, "Wiyy, osoo lifeiin kiyya akkana ta'ee," jedhee hawwa. Zannaxaa bichaa kalaas. Kaameeraa isii marsu argite. Uffannaa isii. Akkasii sanitti. Yaa, akkasii san fu'aa bakka no, daa'imallee deettee meeqa deettee akkasuma jirti. Ah, bareeda. Amma kana mee na injifadhu. Akkoo yaaddan taatoti walii gara. Na? Amma jaartii Hamzaati reeti rakkoo san ta'e. Yaa, ay, yaa Rabbi, yaa Allah. Nama ta'uu hawwituudha bara. Uf jijjiiruu osoo hin ta'in osoo akkasii. Hmm? Hamzaa Kiristaanoo Roonaaldoo jettiin, Kiristaanoo Roonaaldoo uffatu isii arganii kiyya. Wayitani guddatti six packii gadhiisu san maaltu si dhaga'ama? Na, kiristaanuu hin jaaladhu. Das nan jedhu. Wannaa soqidda hin qabne na fakkaata. Dinnicha soqidda hin qabne. Ayyaa, dhugaa siin jedha, akka malkiitiyyuu as deebiste, kiristaanuun jaaladhu. Dinnicha soqidda hin qabne na fakkaata. Yaa, ammoo jabina isaa በጣም ጠንካራ ወንድ ነው። Amma kiristaanuu caala wannatu bareeda. Kana na himi, ka Biraazil sani. Neymar ነው። Neymar immoo. እሱ መልከ መልካም ነው። Neymar, yeah, is very handsome. Tap tap jaran. Oh. Ababa Neymar tu. أهلا وسهلا Hamza. Yaa, Neymar anaaf jechuun akka ilaalcha kiyyaatitti Neymar bakka akka akkaataa isaa goolii tokko itti galchuu የመደነሱ harakaan isaa ደስ ደስ አለው Neymar. Ahmed Chululee, أهلا وسهلا. Kiristaanuun jaaladhu akka wannaatiyyuu as deebisne jechuu barbaadeeti. ጨው የለውም፣ soqidda hin qabu. Ammoo Yaa, ijoolleen lan wallaahi garuu jechuu namaaf jedhe an Kiristaanoo Roonaaldoo daggaaf, Kiristaanoo Roonaaldootii miti, gaggaafi Liyoonel Meesiiti si galee. Ta'ullee jabinni Kiristaanuu Roonaaldoo nama jabaadha. Dhiira jabaadha. Ayinoo jabaadha. ግን gara daggaafi namni siin daggafa si galee hedduun jaaladhaani. Mirqaanii na ishee warra Roonaaldoo jennaan haay. Haali gaazexanyaa ajaa'ibaaf si godhan bar ayyee. Taabin gootanis Ahmed mee dabilii kan maayi wayita takka bichaadha barkaan si moo'ee kumaan. Hamzaa, mee please 500 naa kenni. Oo. Jala jira. Yaa Allah, osoo inni jiru akkana. Ahmed Chullee, oh my God, har'a barna akka saarte life goalii kiyya si magguute. Adaa isa tap si godhaara. Eenyu? Ahmad jirullee. Ahmad bar, Ahmad sirba wayii baasee sirba kiyya san irratti bakka kilippii keessa galuu barbaade. Kana gandaan nu yaadde jalattiin tap tap godhaa. Maali? Oh, thank you. Ee, Galatoo. kolaan buute.